Bas. Tinjil, enjil. Si. Ugarratti kan hundaa'e. Kana gootan malee isin dhiibna. Uummata kuma dhibba sadii fanni limmoodhaan suufii hodhe. Jawar mana hidhaatiin naqee. Ashuma hordoftoota kiyya bakka irratti nageenya sana qabu jecha arras viidiyoo biraatti walitti deemee irraa viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammadan abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa ta'uu jiraatan ammoo subscribe gochuun mallattoo notifiikeeshinii maatii keenya ta'a jechuun barbaada. Yaada yoo qabaattan koomentii barreessa. Viidiyoo kana laayik gochuun dirqama. Laayik godhaa haga dhumaatti na daawwadha. Viidiyoo kana amma dhumaatti daawwadha. Machii hojii wal qabata. Indo kawan ko mesti dia kan asal. Himbakan tu jisebet. Bas. Tagaw. Tuh, idar sir. Sekali sana. So you. Woi, pusat. Anda betul kamu iyo dek. Masih suka mu. Lekat. Ada lekat. Abi. Cuma orang apa kira dah? Nawan tu bekan ini. Harus tenaga mur kamu. Ergar raga ini. Benda sesuatu ini. Kalau ia kerap. Kunundu gara ku dugatin fiduda. Dugatin akka malee yookiin humnaan dhugani kan agaa dhumni isaa akka kiyyatti dhugaatiin amma danda'amti gaarii miti kununaan immoo hamma kana akka masarkaa kana nama gootti dhuguun gaarii miti hundaafuu viidiyoo kanatti akka bashannantan abdii guddaan qabaa nafaana tura. Saba kanaaf fakkeenya taataawwadde nuun fakkeenya qofa mini saba kanaaf gilgaala sin taane dhageessaa ani birrii kana yeroo man hojjedhee nan saame minyan dafqeen fide sittinima bara 1314 bara 1314 an ummata biyya tokkoof yeroo sana jechuudha kan ittiin wayyaa hodhan hin jiran ummata kuma dhibba sadii fanni limmoodhaan suufii hodhe. Turumba. Dhugaa ijoolleen kun qophiin isaanii baay'ee koomedii ajaa'ibaa hojjetu. Namoonni hin beekne beekuu dandeessu waan keessan namoota hin beekne qochootuuf jettanii YouTube irratti yoo seerchii gootan koomedii isaan hojjetan baay'ee argachuu dandeessu deemaatii isaanillee jajjabeessa. Subscribe godhaa fi koomentii barreessaa laayikii godhaa. Maqoota xurumbaa dhiisee ululleetu ta'e inuma dhaggeeffatta gaam. Suufii kuma dhibba sadii keessa suufii tokko iddoo goggora ta'e. Hin fuudhu wedhe maa inni hin jedhee waa dogoggoruun immoo jira. Jira dhugaadha. Maalan dogoggoree hin jedhe. Ilaalinnaan kiisiin ittiin hodhine beektaa kiisii dudduubaa. Shororkeessaa jechuun maal jechuudha? Shororkeessaa. Shororkeessaa. Shororkeessaa jechuun nama tuun hojjetiin kan nama afratu. Okay? Yaad. Haaluu. Shororkeessuu. Haatuu. Afaan Oromoon isaanillee baay'ee namatti tola. Haaluu jechuun kaaduu. Tuni ta'e kaaduu jenna. Kaaduun afaan Amaaraati. Haaluun immoo Oromiffaa. Jechoota isaan fayyadaman namatti tola ijoolleen. Shororkeessaa biyya kana keessa nama beektu qabda? Shororkeessaa beektu qabda? Kan ittiin jiran eenyudha? Si.
Dhugaa qophii namatti toludha. Qophii kichuu jedhama ijoollee. Qophii ijoolleeti karaa FIB illee darbaa egeree miidiyaa irratti ni argattu. Kanoonis qophii ijoollee amma beekutti qophii nama bohaarsan ijoollee kun dhiyeenya kun kutaa tokkoffaadha dhiyeenya jalqabee kan bira Abdii Show irratti kan hojjetus jira. Innillee baay'ee namatti tola. Deemtanii daawwachuu dandeessu ni daawwachiisa kunoo irraa. Yaa takka mootummaa naannoo Oromiyaas godhanii maal gootume? Oromiyaa teenyanii bulchaa likkii. Sirriitti. Likkitti. Hawaasni gaditti. Akka isaan fedhaniin godhaafi abiyyimoo nama ajjeesee Jawaar mana hidhaatiin naqee galtee. Sansan hundaa akkamitti geessimee xiqqaadha. Akkamitti. TV irraa ilaala gisa yaalu Jawaar nama Oromootiin ajaan. Ayyee achuma osuma akkasumatti hin baradhe. Akkasii baradhe. Gaafa Jawaar mana hidhaati bahu gammadde. Akkuma nan gammadde. Halkan guyyaa ijarraa nan baddu. Siisee ka'us waanuma kee yaada. Takkitti koo kan dabarsine. Mudoo keenya yaada'eetanii gadda. Eessa jirta maaloo kottu ana wal'aan. Ijoolleen xixinnoo yookiin ol deemuu kichuu ta'anii kan dandeettii addaa yookiin kennaa addaa qaban baay'eetu jiru. Hin baane malee jechuudha gara miidiyaatti. Saniif namoota miidiyaa irratti baasanii yookiin baasuu jalqabanii jajjabeessuu dirqama keessanii deemaa hordofaanii jajjabeessaa jechuu barbaada. Ijoolleen kun baay'ee namatti tolu. Kunoo keessi nama guddaa ta'es kan salphina dulluma keessaa jedhamus jira. Egaa warra kanarra mucaa ammaa wayii mucaa ijoollee xiqqoo ammaa see sirbitu wayyaa. Kunoo kana keessi jireenya siqii jiraatan sinoo jiru kan nama gaddisiisan. Gawedduu nama gaddisiisa. Onnee dhaabachuu. Imbadu mirindo mtumbadu. Beekar qabu inni buusus ta'uu danda'a. Nama ta'a mirinyaalii jedhee. Dhugaan booma. Isa argame si moosaayi. Maani jamaa. Argame miti. Meeqa motan. Walitti qalladan garuu baay'ee balleessani. Birrii isaanuma tirkaaf walitti qalladaa yookiin xiqqoo saara natti fakkaata. Kura sabaa yookiin walgahii gaggeeffame irratti gaabuu baqqalaan akkas ta'e sanateedhani sooshaal miidiyaa irra baay'ee deemsaa turan. Illee viidiyoo chasnii fi dufa osoo hin taane wanta akkasiin namoota baay'ee agganan yookaan waan kana guddisanii isaan akkasii namoota itti kolfanis baay'eetu ture sooshaal miidiyaa irra. Namoota akkasii kanaaf waan hin jedhu hin qabu garuu waan akkasii nama kamiifiyyuu hin gammadamu. Inuma uumama nama kamirratti iyyuu uumama wanta akkasii. Maaliif isaan miti namumti hawaasuma keessatti wanta akkasiin uumama. Al tokko lafti namaan hin maraa yookiin al tokko jira namatti iyyuu gurraacha guyyaama al tokko cinqetis ta'uu danda'a dhiphinoo waan tokko ta'uu danda'a. Garuu hamma kana namooti viidiyoo naannessanii maayidhanii namootis koomentii namaas dubbisaan ture. Qoosaa kun namooti kolfan baay'ee jiru sun hundumtuus immoo sirrii miti. Garuu isaan sa'aatima sana yaani deebi'anii walgahii isaanii gaggeessaa turan. Nageenya guutuu qabu namoota warra miidhaa isaanii eegaa turanii fi yeroo isaan yaalamanii deebi'anidha viidiyoon kun. Yeroo suma sana gaa kan isaanii fayyanii deebi'anii. Gasiis moo guyyaa lammaffaa isaatti OBN irratti haasa'anii mariin biyyoolessaa akka gaggeeffamu maaliif odeeffannoo tokko jira kan sobaa fakkeessanii yookiin waan biraa fakkeessanii baasan dhugaa fakkeessanii jechuudha. Ammallee kan nuyi jabeessinee cimsinee kana keessatti kan nuti kaa'uu barbaanne kan nuyi keenyas marii biyyoolessaa dhugaa ta'e qaama bilisa ta'een kan gaggeeffamu kan hundumtuu keessatti qooda fudhate dhugaa irratti kan hundaa'e
akka geggeeffamudha kan nuyi cimsinee gorsuu barbaanne jechuudha. Achirrattis gaa Jawaar dubbatee jechoota Jawaar dubbate keessa jechoota lamman tokko sin dhaggeeffanna. Kana gootan malee isin diina. Wayyaanee hin dandeenye. Bilchina hin dandeenye. Never threaten Oromo. Never. Yoo kana gootan malee an mataa kiyya. Ergan bayu kaafaa keessa yoo waata kana sii goona kana gootu malee akka sii goona. Dibbin jennee duuna malee waan itti amanne irraa utuu hin deemu. Kun viidiyoochi keessaa beedha. Baay'een isaa karaa miidiyaa darbeera. Karaa miidiyaa hordofuu dandeessu. Hordoftoota kiyyaa viidiyoon siif qaadee kana fakkaata akka itti bohaartan akka itti gammaddan abdii guddaan sirraa qaba. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deemnutti namooti hagammatu subscribe godhanii daawwachaa jirtan subscribe gochuun dagatina mallattoo notification tuqaan sinii barbaada. Yaada yoo qabaattan koomentii barreessaa. Viidiyoo kana like godhaa, hiriyoota keessanii share godhaa. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deemnutti nagaan tura.